Ustaazi sheeka keenya Sheekh Ahmad Najjaash nama aalima guddaa namni hawaasni keenya biyya naallee qabu. Amma isinillee hawaasa Oromoo irraa hawaasa biraa barsiisutti hawaasa biraa biratti imaama masjiidaati. Dhuguma namni maatii tokko keessa akkanatti bahuun kun waan hedduu nama barsiisallee. Akkuma adeemsa ilmi amma isaan nu himan kana eegii biyyarraa baatanii Naayiroobii seentanii barnoota keessan ittuma fuftanii haga Ijiptitti illee akka deemtan dhagahee jira. Mee adeemsa kana keessatti wantoonni barnoota qaban karaan isin keessa dabartan kun nama biraatiif barnoota mee kanarraa nu himaa xiqqoo. Naayiroobii illee Sheekh Abdul Gaffaar mannu dura dhufanii faanuma isaanii irra gad dhufeen mooyallee waliin turre gara gad dhufan duubuma irra gad dhufe gaafuma amma mooyal dhufu iyyuu an durillee sheemama isaanii sabroollee waliin bira teenne biyyatti isaanii waliin. Baada sanii illee achillee baanee maashaallah Sheekh Hasan Gammadaa bira teenne. Sanii illee achillee Baalee deebinee ammallee Sheekh Muhammad Aliyyaa kee bira nahwii qaraane. Achillee deebinee Sheekh Johariin biratti nahwii qaraane. Baada sanii gaafuma mooyal gad dhufu annuma kitaaba beeku namni biyya kanaa itti hajamu jechuudha. Mooyal irraa gara nagaa Naayiroobii kana gattan kaarfannee Naayiroobii kana 94 dhufne dhufe jechuun gaafa san Sheekh Abdul Gaffaar faana asuma jiranii naannoma kana jiran jechuu naannoo kanatti amma nama waa barsiisuu maalii kana jama'aan kenna hedduun Sheekh Adam faan Rabbi rahmata isaanii haa godhu ummata waa barsiisanii yeroo kaan dubartii yeroo kaan nama dhiiraa yeroo kaan ka'ima barsiisanii akkuma jennu hedduma kanatti naannoo gara gamasiisan ummata kenna ka afaan keenya dubbatuu fi ummata keenya ka Booranaa kanatu jira. Ummata kun sheekatti hajama jennaan an achi dabree warra barsiisee heddumaan amma gaa barumsa garteetiniin sadarkaa barumsaa dabaladha jedhee Mombaasaa kanallee deemee waggaa 3 turee saanawii jedhanii yookiin gonfoo 12 achi fixe jechuu ka madrasaa. Sanillee gaddebee daawwama turree sanillee akkasi barumsaaf lafa alaa lafa arabaa deeme. Waan kana keessa amma gaafiin keessan fulaan maal barattanii yookiin maal uummataa dabarsan ka jettan. Kun wanni uummata dabarsinu namni tokko jiruu isaa keessatti waan tokkotti gayuudhaaf waa 3 4 barbaachisa. Tokko niyyaa barbaachisa. An namichi diqqeennumarraa waa baradha jedhee niyyachuu. Lammeessituu hadafa qabaatu. Hadafa qabaatu. Hadafa jechuun kaayoo fulaa dhaqqabuu fedhu. San agartaniitiin maal lafaa qabaachuu qaba. Sadeessituu murannoo qabaachuu qaba. Afreessituu kaayoo kanatti gayuudhaaf waa hedduu isaa hajamsiisa. Tokko wal'aansoo juhudii jedha afaan arabaatiin juhudii jedha. Wal'aansoo kuttaa isa barbaachisa bakka hamilate san dhaqqabuudhaaf. Namni hedduu niyyaallee ni qaba, murannoollee ni qaba, kaayoollee ni qaba garuu waan kaayoo kanatti isa argate dhaqqabsiisuu dhowwutu jira. Kaayoo kanatti dhaqqabuuf tokko nafsee jajjabduu sabrii qabdu qabaatuu qaba. Lammeessituu nama gurmuu isaa ta'e isa qarqaaru jabaat si waliin jira si duubaan jira ka jedhuun qabaachuu qaba. Sadeessituu waan hamilee kanarraa gartanii isa kutaa kanarraa qulqullaa'uu qaba. Afreessituu diinagdee yookiin maaddaa waan jedhamu waan ittiin qarqaaramu karaa kana dabruudhaaf waggaa dheeraa kana kutee bakka hamilee dhaqqabuuf qarqaarsa qabaachuu qaba. Qarqaarsi kun waa hedduu barbaada. Kanaan waliinuu. Waan agartanii karaa karaa kanatti gufuu isatti ta'ee yookiin agarteetiin maal karaa kuttuuwwan irraa salaamaa qabaachuu qaba. Karaa kuttuuwwan isinii galutti hin beeku, karaa kuttuuwwan hedduu. Wanni karaa sitti kutaa bakka ati hamiltee dhaqqabuu si dhoowwaa hedduu. Tokko saahiba badaa qabaatu. Saahibni kun karaa ati kaayeffattee itti deemtu kana dhiisee karaa biraa si gorsa. Karaan sanii miti gara na gorisiin jedha. Yookaan akka amma dubbii reef Sheek Abdul Gaffaar jedhan kitaaba osoo qara'u jiru maal buluugaaf riyaada qaraatan asiin deemtanii Ameerikaa. Dubbiin sun utaaltee mataa keessa buute. Dubbiin sun utaaltee mataa keessa bu'uun kaayoo isaan qara lafaa qaban bilaasha gooti. Gufuuwwanii fi kuttuuwwan agarteetiin karaa irraa qulqullaa'uu qaban wanni an jedheef kana. Maaliif kuttuuwwan karaa tokko saahiba? Saahibni karaa waan biraa sitti bareecha. Saahiba banii aadama ta'e nafsiyyaa ta'e taate shayxaana taate kullee waan biraa sitti bareecha. Fulaa kanatti gahuun duuba wal'aansoo guddaa barbaachisa. Nafsee teetiin wal'aansoo wal qabatta. Warra akkanaa ka agartan tashwiisha yookiin agartaniitiin kaayoo kee booressu kana wal'aansoo wal qabatta. Jiruulleen gufuu addaa wal'aansoo wal qabatta. Maaliif jiruun tulleen gufuu namatti taati? Jiruu namatti ta'a gufuun kun akka hedduu jiruu namatti taati. Yoo ati amma fakkeenyaaf mataan keetuu rakkoo qabaatte. Rakkoon kun waan kanas si hajamsiisaa cufaa qopheeffachuuf kurfeeffachuu hin dandeettu. Tokko. Lammeessitu nama rakkataa of duubaa qabda. Haadha dadhabduu rakkattu, obboleessa dadhabaa rakkata, abbaa rakkataa dadhaba, obboleetti. Kunis kaayoo kee balleessee yaani gara deemturraa gara biraa si deebisuu hin danda'amu. Namni hedduun kun karaa kanaan bade, kun karaa kanaan, kaan kanatu karaa irraa isa kute, kaanillee kan akka karaa isaa irraa kute, kaanillee kan akka karaa irraa. Kana cufaa irraan tankaarfatanii kaayoo dhaquun nasiiba argitee rabbiiti malee waan namni danda'ee keessa dabruu miti. Waa hedduu dabarsine karaa kana keessatti. Wanni an amma kana jedheefi barumsa mee waan karaa kanarraa argattan maal namaa dhaamtan isin jettanirraayi. Adeemsi ilmi isin keessa dabartan kun barnoota guddaa qaba. Barnoota guddaa qaba. Nama har'a karaa irra jiru. Karaa irra jiru jira. Nama gartaniitiin waan akkasii kanarraa fagaachuudhaaf yookiin waan barbaachisu hojjetee waan hin barbaachifne irraa fagaatuu qabu hedduu jira. Yeroo anamma baradhee jaami'aa deemuuf niyyaa qabu san hedduu carraan lafa alaa biyya kanatti deemaa ture. Takkumaa carraa biyya alaa kana jaalallee hin deemne onnee keessallee rabbiin nan kenne. Maaliif hawwiin kiyya guddaan barumsa diinaa kana bakkaan gahaadha ka jedhu. Kana bakkaan gahaadha ka jedhu hawwiin kiyya guddaan kana ture. Takkumaayyuu jala hin deemne abboo namni fayyaa qabdaa namni gara na yaa'u jira Ameerikaadha ittee barattee gartaniitiin eenyummaa achii fudhattee deebitee lafa arabaattuu qara'uu dandeettaa nama hedduun naan jedhe. Hatta gaa namni sheekaa hedduu kan mari'achiise kan mari'adheen yoo barumsa san hin deemin naan jedhe. Nama gara Ameerikaa kan ofirraa deemi gara Awurooppaa kan ofirraa deemi waggaa 5 6 wanni 8 taa'i eenyummaa biyya sanii fudhadhu gad deebitee lafti arabaallee fedhii malee yoo san si kabajjii bakka feetetti baratuu dandeetta akka feete dandeetta kanaan yaadni guddaan namni naa kenne kana ture. Garuu naa fudhatamuu didee. Wanni beektanii mari'attuu malee waan qalbiin sii fudhattu jira waan qalbiin sii hin fudhanne jira. Alaa kulli haal ammoo gufuu namatti hin taati. Yooma fudhachuu baatteellee booruu garteetiin bishaan qara qulqulluu onnee gara qulqulluu ni booressiti. Akkanumarraa dhufnee alhamdulillahi rabbil aalamiin wanni nu irraan tankaarfannellee hin jirti. Kan nu irraan tankaarfachuu dadhabnellee ni jirti banii aadamii. Garuu haa taatu walillaahi alhamdu wal minna wanni guddaan karaa kana kutuudhaaf zamana kana agartaniitiin keessa bahuudhaaf waa hedduu jira. Gufuu karaa irraattu jira, gufuu zamana yeroo waliin deemtu jira, gufuu gara garaa jira, gufuuwwan kana irraan tankaarfachuun nama rabbi laaffise. Alaa kulli haal. Wanni agartee barumsi namaa kenninu tokko namni haa kaayoo kaayeffatu. Fakkeenyaaf ani aalima argitaniitiin faqiiha ta'a yoo jedhe karaa waan sanii isa geessu bobba'uu qaba. An doktora ta'a, doktora ijaa ta'a yoo jedhe karaa waan sanii isa geessu irra bobba'uu qaba. Ani warra mataa qalu ta'a yoo jedhe karaa waan sanii isa geessu bobba'uu qaba. Yoo wanni sun garana jiraatte ati garana bobbaate guyyaan ati dhaqqabdu hin jiru jechuudha. Hawwitti hafta. Alaa kulli haal alhamdulillah waan kaayeffanne ka garii itti dhaqqabne ka garii itti hin dhaqqabne. ما كل ما يتمنى من المرء يدركه تجري الرياح بما لا تشتهي السفن جاي متنبي. Ilmi namaa waan hawwe cufatti hin dhaqqabu. Maaliif yeroo garii bubbeen safiinaa karaa isii bobbaasuuftee karaa dhibii si gorsiti. Alaa kulli haal ammoo irra guddaa dhaqqabne alhamdulillahi rabbil aalamiin. Amma wanni namaa dhaamnu gabaabinnaan. Jiruun namaa ashwaayii ta'uun barbaachisu jechuun akkuma arganii jiraatan. Ima baradhaa waan baratuuf hin beeku namni. Hin baradhaa waan baratuuf lafan keeyyanne hin ta'u dogoggora. Dogoggora tokko waan baratuuf san waan kana baradhaa an fakkeenyaaf faqiiha ta'uu fedha an beeka muhaddisa ta'uu fedha an yookaan lugawii ta'uu fedha an yookaan kanaa miti kana ta'uu fedha lafaa qabaachuu qaba. Kunis waan agartee aqlii isaatiin barumsi gariin aqlii kanaa waliin hin deema kanaa waliin deemuu hin danda'u. Fedhii namicha kanaa waliin hin deema kanaa waliin deemuu hin danda'u. Waan qalbiin isaa feetuuf waan agartanii fahmiin waan dafee fahamu karaa san bobba'uu qaba dafee yoo kun juhdii qabaachuu qaba. Kun sabrii qabaachuu qaba. Kun waan karaa kanarratti isa qarqaara agartanii uf biraa qabaachuu kanamaa ka diinagdee ka agartee waa hunda uf biraa qabaachuu qaba. Kanaafuu wanni amma argitaniitiin barumsa kana keessa fudhanne kana hedduu silaaftuu wanni namni walii dabarsuu danda'u yookiin agartanii wanni kana danda'u hedduu gabaabinna wanni keessaa mataa wanni keessaa ijoo agartaniitiin wanni agartaniitiin karaa kana keessatti dabarreeni agartee ka argatanii irra geenyeef irra ga'uu dhabnelleen sababaa waan kanaati. Ama juhudiin barbaachisu ka silaa dhundhuma tokko barbaachisu taakkuu takka deebifnee sababaa saniif fulaa yaadne fa'aa qabudha. Aw wanni gariin diinagdee hajamti. Diinagdee sanitti yeroo sanitti of biraa qabaachuu waan sanitti argatanii waan gariitti gahuu dhabuun keenya ni mala. Ama sanii miti wanni gariin sabrii feeti. Sabriin silaa haga sabbaran gartee yookaan sabriin keenya xiqqeennaaf waan san cufa guuttachuu dhabuun keenyas ni mala. Sanii miti asbaabni dhiigni dhuma jira. Kanaafuu akkasiifuu gabaabinnaan waan akkanaatti jira isin jedha galatooma baarakallahu. Kanaafuu akkasiifuu gabaabinnaan waan akkanaatti jira isin jedha galatooma baarakallahu. Ayyee sheeka keenya hedduu galatooma dhuguma barnoota guddaa qaba karaan ilmi namaa nama dura dabru. Tanumaaf gaafilee akkanaa isin gaafadha. Ustaaz Ali, mee biyyatti illee barattanii muuxannoo hedduu biyya keessaa qabdanii aga barnoota akaadaamii illee barnoota diinii illee barattanii. Amma biyya namaa keessatti isinillee nama barsiisutti jirtanii. Mee akkaataa baruuf barsiisuu biyya teennaatiif biyya namaa mee wal cinaa qabaati dhaamsa hawaasa keenya ka biyyaa sanii taati yoo wanni biyya namaa keessa jirtu irra caalte muuxannoo irraa argatanii yoo ta biyya saniillee caalte waa irraa baratan jechuudha. Mee waa yaada kanarraa nu dubbadhaa isinillee. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Barumsa dhugumaa biyyatti illee barannee biyyatti argitee akaadaamii 12 achi fixee gad dhufe. Kitaabban aqiidaa kitaaba argitee akka buluugaa akka riyaadaallee achitti xiqqoo qara'ee tafsiirallee guddoo caqafadhee gad dhufe. Barumsa dhugumaa achitti an akka warra keenyaa kanatti obboleeyyan tiyyaa tanatti achisi nafaanitti achi dabreetiin hin qaraane. Carraan akkasii naan dhufne hin qaraane. Haa ta'u ammoo achi dhufee garan dhufee jennaan qara barumsa tokko seena jedheetiin isheen wannaana erganii tikkaana erganii hin seena jedhee jaami'aan seena jedhee dhufee yoo achi seena jedhee dhufu warri xiqqoo waa sababeetiin hin didanii. Jennaan arma dhufeetiniin ani sheeyni kiyya obboleessuma kiyya kana isaanumarraa qara'e. Maashaallah. Bakka amma qara waliin teennu san irratti kitaaba 23 biratti buuse. Maashaallah. Haga rana dhufnellee haga ammaallee haga dhiyeenna kanaallee irrumaa qara'u jirrallee ammallee of duraallee irrumaa qara'an. Ani sheeyni kiyya kan beeku kan irraa waa baradheetiin jedhe Sheekh Ahmad Najjaash obboleessa kiyya kana Rabbi barakaa haa godhuu fi umrii isaanii Rabbiin argitanii umrii barakaa godheetiin Rabbiin zurriyyaa bareeda Rabbiin irraa baasee ta barakaa Rabbi haa taasu. Waan namni afaaniin dubbateetiin akkanatti dafee fixullee miti. Haa taatu barumsa haga baradheetiin jedhe kana wanni an amma namaan barsiisu jiru ijoolleen barsiisu jiru kuni irra guddoon barumsuma obboleessa kiyyarraa baradhe kanaan argitee barsiisu jira. Urga sanillee jala deemullee hin dhiifne. Ammoo lafa ambaatitti lafa teennatti gaafas argitee odoo deemee baradhe ani argitee aalima guddaa hin ta'a. Hin deemne dafeetiniin keessaa garan gad deebi'ee namni natti haasa'ee akkuma mareef jedhan kan abbeeraa kiyya tokko bira taa'ee. Kan qaraatii deema jedhee. Barnoota akkaadaamii baradhaa jedhan. Barnoota akkaadaamii 12 fixee jennaan ka'ii deema Ameerikaa deemnaan jedhan. An ammoo qaraatii deemuu fedha gaafas. Qaraatii deemuu fedha waan diinii kana jala deemaa warra daawaa kan argitee Anwaarii fi Piyaasatti mawaazaa godhan kana jala deemaa warraa waliin onna jedhaa nama wayii gurbaa argitee hiriyaa kiyyaattu jira Tigree aqiidatul waasxiyyaa fa'aa irshaad jedhanii kitaabban argitee wanna aqiidaa kanneen nu barsiisaa. Warruma kana jala deemnaa mawaa'izaa wanna jennaa kanaan argitee imaan na guutamee an wanni na mul'atu diinii baratu. Haa taatu oduma achi taa'eetiin hin jedhu Qur'aana haga suuratul An'aam mataan Qur'aana haffazee Addis Ababatti fixee jenna eega 12 fixee haga An'aamii haffazee eegasii garan gad dhufee jennaan sheeka bira taa'ee isaanumaa waliin barumsan na didanii jennaan isaanumarra waggaa 5tti bareeda irraa qara'eetiin hin jedhe waliin argite tamkeena qabnaa isheen sirri fayyaa qabanii halkanii guyyaa nu ganama subiillee qaraana magriba shaayii jidduullee qaraana ganama sa'a 2 walakka gara manaa galla. Magriba shaayii jidduullee waan biraan dubbannu kitaaba nu qaraasa. Akkanuma sa'aatima kanaan ka qaraanu kitaaba akkana qaraani wanni an jechuu fedhee fi yoo namni sagantaa qabaatee sagantaa isaatiif fayyadamee jedhe namni waan guddoo baratuu danda'a sa'aatii ofii waan biraatitti hin balleessin. Yoo namni sa'aatii ofii laaleetiin waa baradhaa jedhee sagantaa keessa kaateetiin hin jedha namni wanni inni barateetiin waa ittiin geenneef hin jiru. Waan guddootti illee inshaallah akka Rabbiin nu geessu Rabbiin irraa argitee hawwitee guddaa qabna. Biyya tana ammoo odoo namni danda'eetiin hin jedhee waan garii argitee waan biyya teenna hin jirre as jiru jira waan as hin jirre biyya teenna hedduu jirutu jira. Kanaaf argitee akkuma dandeettii namaatiin nama Rabbiin wayii geesseetiin hin jedhe namni argitee dhima wayiitti gahaa wanna jedhaa. Tankaarfi ammoo durumatti tankaarfatu guddoo argitee amma achillee baratuma qalbiin nu yaadu jirti. Karaa sheeka ta'uu hin dandeenye baratuma jirra. Adeemu jirra inshaallah. Ayyee guddoo galatooma. Sheeka keenya Sheekh Abdul Gaffaar isinitti deebi'e. Amma Oromiyaa irraa baatanii Keeniyaa keessa baatanii Keeniyaallee guddoo teettanii Ameerikaa jirtan. Amma ammoo biyya tana sadee wal bira nuu qabdaniiti. Mee hawaasni keenya faayidaan biyyoota tanaan irraa argataa jiru tokko mallaqa argachuu danda'a tokko beekumsa argachuu danda'a waa hedduu jira. Mee biyyoota kana sadeen keessatti akkaataa fayyadamni hawaasa keenyaa itti jiru jireenya hawaasa keenyaa. Maasha Allah. Biyya keenya duuba akkasiin baantanii Itoophiyaa keessa dalanii keessa deemne. Keenyaallee keessatti of beeynee keessatti nama beeynee keessatti akka addunyaatti yaadni taatu beeynee gurraallee taatu ageenya Itoophiyaa baadarraa ofne gara keessaa deemne Ameerikaa namni keenya hedduu achuma jira. Duuba Ameerikaallee ka namni akkuma namichatu waan jedhe abbo abbaan hin okkola abbo jennaan abbo anillee caben beeku hokkola na barsiisi jedhe. Yaa ilma kiyya hokkolan baratan akkuma cabanitti hokkolan jedhe. Akkuma itti cabanii hokkolan jedhe. Acha inni ennaan nuti qarallee akkas waan barmoota addunyaa kabaana kanallee hin baranne huma acha inni ennaan dalagaa jalqabne. Gaafa qaraa waan yaade achi deeme akka waa baradhee gartee doktora ta'uu niyyaa qabu gaafa achi deeme Ameerikaa. Duubi dur mataa kana fayyaan qabu. Mataan kun biyyatti illee ana diqqa mukarraa jigee odaa wayiirraa jigee haga ammayyuu odaa isa maqaan odaa Abdul Gaffaar jedhaniini mataan bakka sadii addaan na bahe. Sunis mataan dhukkubsa. Yoo an Ameerikaa dhaqee iskuula seenee hin baradhan jedhu. Kilaasa keessa hagamma ta'e kana hojjetan fayyaa dhabadu mataan dhukkubatu. Yoo ani bara jechuu hin danda'u. Edaa achi ganni ol deemnaan akka yoonni ganni namaa achi akka deemu natti kaan. Wanni duuba kana yoo allaalu mataa rakkina dur dawaa miidhaa an qabu kanaaf kun cufti duuba na deebifte. Waan jaansii duuba akka waan jedhe duuba namichatu waan ta'e intala bute. Intala bute jedhee akkoo bute halkanii dukkanaa biyyateen dur bitanii beene. Yoo bite achi beela yoo laalu laa ilaaha illallah daa'ee baluu miti jennaan cal yoo naalleen taane abboon taatii jedhee fu'ee galeen. Duuba geettanii anacha kennaaniin yoo ammoo waan barboota biraallee waa dalaga waan nyaa'u hin dhabu warra kiyyallee taatu qarqaaruu hin danda'a jedhee ofirraa dalaga gattaa'e. Dalagatti ofirraa gattaa'e horii waa argachuu baa'u nagaa qaba alhamdulillah dalaga jira. Osuma dalagu jiru duuba durillee harmatti illee intala wayii fu'ee biraa deeme achi duuba intala soomalee takka arga eennaaniin intala san fu'e maaliif akka ittiin asii irra fu'e booranni waan jee arbi biyya oole fakkaata jedhe. Awwata arma ofayyuu soomalee waliin qubadhe soomalee warra afaan keenya dubbatu fi soomalee haa ta'u malee afaan keenya dubbatu. Itti intala haadha mana kiyyaa san intala soomalee achitti ofirraa fu'e ofumarraa agartee haadha tiyyallee biyyattiin qarqaaraa obboleen kee kanallee wayita takka takka waa inuma qarqaaraa akkasuma duuba biyya san keessa ture. Talammeessitoota ati baantu uummata keenya kana mee akkam maal daamtanii beektan isheen iyyuu maasha Allah daamsa guddaa daamee fi karaa itti waa baratan karaa itti walii gaaniin amma isheenuu dubbate. Namichatu waan jedhe an nama fuula bareedu waliin hin deemu jedhe maa innaan inni lallaalu isa laala jedhe. Amma nama dubbiin irra beeku bira ta'e nama biraa dubbachuu isheenuu fite akka namicha isanii duuba osoo isheenuu fite san duuba san amma deebi'an san himuu hin danda'u. Ammoo uummata keenya takka callaa bichaadha ammaaf. Warra biyya faranjii jiru warra biyya Ameerikaa biyya Awurooppaa Ameerikaa jiru uummanni waan andaamuuf illee jiru inni hin beekaa argee walumaa biyya san jirraa inni hin beekaa duuba obboleeyyan kiyya kana waan dhaamuuf addunyaa tana boru ganama keessa dabarra. Addunyaan tun waan xiqqoo. Maaliif addunyaan tun waan xiqqoo. Kanaafuu addunyaa boru ganama keessa dabarru kana ilmaan keenya diin islaamaa barsiisuu qabna. Ilmaan keenya bakka isiin diinii islaamaa itti barattu geessuu qabna. Ilmaan keenya Ameerikaa fi Awurooppaa keessaa baafnee silaa eenyummaa lafa sanii qabanii citizen lafa sanii diinii barsiifnee agartanii biyya Afrikaa kana Keenya haa ta'u Itoophiyaa haa ta'u biyya Arabaa yoo haa ta'u diinii barsiifnee yoo jenne ilmaan keenya nulleen dagatan gaafa nu dabare nulleen dagatan amantii teenyalleen dagatan aadaa keenya kan islaamaalleen dagatan. Kanaafiyyuu waan uummata keenya waan daamuuf ilmaan keenya yeroo tiyyaa duuba ilmaan keenya dagachuun gaarii miti. Yoo nu achi nama biyya faranjii jiru hin beekaa waqtii hin qabu halkanii guyyaa fiiga hojii fiiga. Maaliif manni biila kafaluu biila jechuun kun kiraa manaa kafaluu fiigaa. Makiinaa fuudhee deeyni fudhatee ka dalagatuun kana kafaluu fiigaa. Biyyatti waa dalaga jaa kanaaf fiigaa. Waqtii tokkoon ilmaan hedduu namni mashguula ta'ee quban qabu. Ammoo laakiin yeroo tiyyaa isinii daamaa akka uummata ollaa keenyaa akka Soomalee kana. Soomaleen akka waan yoo biyya Keenyaatii fi biyya Masrii fi Ankaraa Turkiyaa itti agarte akka waan biyyatti nafiniif biyya jechuun biyya Ameerikaatti nafiniif. Obboleeyyan keenya namni keenya takka takka akka deddeemu jedhuma jira. Ilmaan keenya kana agartanii waan nu biraa hafa nu ammaan tan addunyaa irra dabarra. Waan nu booda hafa. Amantii kana abbaa keenya akaakayyoota keenya itti nu dhiise. Waan akaakayyoonni keenya abbaan keenya ibna nuti nu bira kunne khaxara duuba. Rabbiin illee waan jedhe qu anfusakum wa ahlikum naaraa jedhe. Nafsee teessanii ilmaan keessa warra keessan ibidda irraa tiksaa jedha. Kanaafuu obboleeyyan keenya uummata keenya akka biyya alaa jirtanii akka ilmaan keessan yoo biyya biraallee akka keenya kana afaan hedduu beeku baattanii keenyaaf maalitti illee biyya irraa uftan itti galcha. Biyya irraa uftan biyya teessan Itoophiyaa Oromiyaa itti galcha. Maaliif yoo jiruullee toluu baate diinillee taatu xiqqaatuun baratan. Haguma xiqqoo isiillee baratan faayida duuba. Waan ani isinii dhaamu obboleen kiyya diin islaama kana barachuu. Yoo diin islaama rasuulillah sallallahu alaihi wasallam jee idhaa maata ibna aadam inqaxa amalu illa bisalaasi. Ilma aadam yoo inni waa sadii malee addunyaa irra isaan hafna jee. Waladun saalih nama ilma isaa dubartiin talaa ta'u dhiiraa ta'u diini barsiise ka ammoo boodarraa gaafa inni dabre abbaa kiyya yaa rabbi haadha tiyya jannaa keessa yaa rabbi kiyya dambii isaa biraa deemuuf jee kadhatu tokko. Ka lammeessitoo nama quraana barsiise gaafa inni dabrellee warri inni hafellee quraana barsiisu. Gartee akka jara obboleen kiyyaa kana sheekota kan waa barsiisu jirtu kana gartee lama. Ka sadeessitoo masjida ijaaruu eela wayii qotanii namni irraa dhugu haga inni masjida hanga masjida sun jiru ajirii isaa deema. Yookaan sadiin kan malee addunyaa irraa takka nafanii jira rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Horii walii qabdan kun homa daalaa homa namni guuratu malee homa ilmaan irra waloltu malee yoo jiraatellee nuuf fayyadu. Kanaafuu obboleeyyan keenya akka obboleeyyan keenya hundi keenyayyuu diin irratti agartanii akka diin irratti agartanii irra jabaannee ilmaan keenya diin irra guddifannu isin yaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diin irratti agartanii irra jabaannee ilmaan keenya diin irra guddifannu isin yaa. Ustaaza keenya hedduu galatooma maashaallah rabbi isinirraa haa jaalatu. Kuni dhaamsa guddaa wannummaan isinirraa barbaannullee muuxannoolee biyya hedduu irraa qabdan kanarraa jechuudhaa fi kan isin gaafanne kuni dhaamsa guddaa inshaallah. Sheeka keenya Shee Ahmad Najjaash gara keessanitti deebi'e ammallee. Isin nama ilmii ta biyya teennaa ta muka jalaa sanillee barattanii jaami'aallee seentanii har'a quraanaanillee sadarkaa guddaa irra jirtanii rabbiin isin haa tiisu. Mee akkaataa adeemsa ilmii namni keenya haga ammaallee itti deemu jirtu san. Amma yeroo dhiyoo waan akka jaami'aa yuunivarsiitii garaagaraa dhadhaabachuu jira namni keenya. Waan kanarraa mee faayidaa jaami'aan qabu namni lafa jirutti madarasaa jabeeffachuu madarasa amma dur isin irraa barattanii baatan akka madarasaa salafiyaa. Madarasaan ammallee hawaasni keenya qabu madarasuma tokko tokko akkasiisan. Hawaasa keenya ka biyyaati mee waan akkanaa irraa maal dhaamtan? Maasha Allah tabaarakallah. Wanni mana barumsaa kan laalchisee dhugaadha. Barumsi biyya keenyaa durii kitaaba baratanii muka jalatti haa ta'u bakkum ta'etti haa ta'u kitaaba tartiiba durii abboota akaakota keenyarraa dhaalan tartiiba san irra deeman. Tartiib sunilleen waan addaa faayidaa addaa qaba. Akkuma san manni barumsaa ka amma madrasaa gola laakkaa deemanii agartaniitiin mana barumsaa agartee wanni addunyaa kanaan wal fakkaatu gola laakkaa akkasiin fitanii akkasii jaami'aa qara'anii akkasii jaami'aa irraa ba'anii maajisteera doktooraa yan kulleen faayidaa addaa qaba. Cuftuu faayidaa adda addaa baatee deema jechuudha. Kulleen waan irraa durooman hin qabu, kulleen waan irraa durooman hin qabu. Irra kheyrii lameeniitu irraa walitti qabachuudha. Namni irra afdalli namaa irra caalaan namaa nama halqaallee keessa bahee halqaa irraallee faayidaa isii fudhatee agartaniitiin maal akkuma san agartaniitiin jaami'aas qara'ee jaami'aa irraallee faayidaa fudhate irra caalaan namaa sana. Fakkeenyaaf faayidaa kitaaba halqaa qara'uu gara ilmii gadi fageenyaatti halqatu caala. Kitaaba tartiibaan baratus halqa caala. Ilmii kana gadi taphachiifatutti illee halqa caala. Maaliif jennaan kitaaba tokkocha marraa hagasii qaraata. Marraa hagasii qaraatee ammallee marraa hagasii qaraasifta. Kitaabuma kana. Fakkeenyaaf barumsi diinaa kun fanni hedduu qaban beeytanii fanni fiqiitu jira, fanni hadiisaa jira, fanni agartaniitiin maal lugaattu jira. Kanuma jechuudha. Amma tartiiba fakkeenyaaf warra argataniitiin fiqii kana yoo fudhanne qara namni muktasaraaf safiinaan jalqaba. Kana sheeka duratti agartee barataa isaan irra muuxannoo qaburraa baratanii baada ibaaraa qajeelfatanii lafzii qajeelfatanii sheekarraa qara'anii ammallee akkasumatti nama ofii gadii qaraasanii akkanaan deema. Waa yoo kana waa hedduu sabataa deema. Tokkoffaa lafzii qajeelfachaan sabataa deemti. Nama agasii irra baateeti. Ammallee ofiillee agasii irra baate. Hukmiin waan kanaallee onnee kee keessa sabataa deema. Aqlii kee keessattillee guddataa deema. Sadarkaan ol deema jechuun ilmii keetii kun. Sabataa akkasiin ol baha jechuudha. Idan gara gadi fageenyaatiif gara ilmiin agartee namaa sabatuutitti halqatu caala. Gara biraatiin ammoo jaami'aa fi madrasaan kulleen waan caalan hin qaban. Katabaa beekuu. Khaxxiilleen fanni addaa kan of danda'e. Fakkeenyaaf khaxxii kana yoo fudhanne khaxxii beekuun waan laafaa miti. Ulamaan biyya keenyaa gartaniitiin kaagas kitaaba beekan kagarii khaxxii sababaa khaxxii hin qabneef jecha sababaa yookiin wallaaluma khaxxiitiif jecha ilmi isaanii san katabanii dabarsan. Khaxxii baratuufis san callaa miti afaan arabaa dubbatuufis madrasa caala. Afaan arabaa dubbatuuf. Waan inshaa'a jedhan tokko kan namni ofirraa fedhii ofii ta'abiira ofirraa godhee ofirraa katabu jira. Kanarratti ol guddata namni madrasaa keessa jiru. Ofirraa kama kitaaba irraa qara'an sana osoo hin ta'u ofirraayyuu mee waan akkasii irraa dubbadhu katabi inshaa'a jedhaniin afaan Arabaatti agarteetiin imma. Kuni muuxannoo namichaa ka Arabiffaatii fi ka ta'abiira waan jedhan yaa'anii waan onnee keessa yaadu katabaadhaan argamsiisuudhaa fi faayidaa guddatu keessa jira. San callaa miti, waa hedduu madrasaa kana keessatti ilmiin qara kulaasaa madaarisni gariin jaami'aan gariin fanni kamuu kulaasaa isii qara'an, kulaasaa waan agartanii waan kana qara'anii kulaasaa kana fanni hedduus qara'anii, fanni fakkeenyaaf horii majlisaa fanni adda, namni fanni nahwii beeku fanni nahwii irraa qaraata, yoo fiqii feete sheeka fiqii bira dhaqxaa, yoo hadiisa feete sheeka hadiisaa bira qabdaa, cufa bakka tokkotti argachuu. Am jaami'aa yoo seente fanni cufa bakka tokkotti argatta. Garuu fanni jaami'aa kun miftaaha malee gadi qilinna yookiin gadi fageennaan sin barsiisan, ammoo bantuu fanni cufaa sii kennan jechuudha. Si barsiisanii agartee achi si fageessanii, ammoo namni itti guuttatu mana kana foundation si ijaaranii os si baasanii si lakkisan jechuudha. Namni gubbaa cufatu eenyu? Si jechuudha. Agartanii. Duuba karaa kanaan madrasa caala. San callaa miti, muuxannoo hedduu madrasaa kanarraa argatamu. Addunyaa dura baatee dubbatuudhaaf. Ni achi warra ustaaza kiyya, dura madarasaa kana barachuutu irra dursa moo ta alqaa ilmii tana irra dursa? Durtanii wayyana. Bareeda. Namichi madrasaa kana baratee yoo halqatti dabres waan baay'ee bareeda. Maaliif jennaan yeroo guddaa irraan fudhatu fulaan halqaa sun. Katabaa waan beekuuf jecha dafee waa fudhatu, waan barateef jecha dafee waa fudhatu. Maal jennaan madrasaa keessatti namni tokko kitaaba tokko sii karraraan oolan, irra sii deebi'aan oolan, marroo tokko irra dabran lamuu galaas imtihaanum si godhan malee irra siin deebi'an. Simatu waliin maal halkanii gal guyyaa ifaajee muzaakaraa godhee muxaala'aa godhee kulaasaa agartanii cuunfatee keessaa cuunfee akkasitti agartee qormaataaf maalii irratti dhiyaattaan malee shayni yoo fedhe kanallee agartanii lafzi isaallee hundarra siin mawduu'umarraa mawduu'a tokko dubbatee mawduu'a san keessatti waan agartee muhimmu ra'iisii sii dubbatee bira dabra jechuudha. Namni as dhaqee achi dhaqee library kaan dhaqee maktabaa kaan dhaqee waan kana agartee walitti cuunfatee tiniin agartee qopheeffatu si. Maal bahsii si barsiifte jechuudha karaa tokkoon madrasaan bahsii waa bahsii kun deemtee ofii keetii waa achi fuutee achi fuutee achi fuutee mana barumsaa ka agartanii timirtii kanan garaagarummaan qaban jechuudha. Kanuma jechuudha, kana jechuu dandeenya. Guutumatti barumsi ammoo achi jirullee garanallee. Kanaafuu irra gaariin namichi ijoolleen yoo inni madrasaa haga 9 kana yookiin 12 fixee halqaa seene waan bareeda. Yeroo guddaa ittiin fudhattu gaafas halqaan. Yeroo guddaa isatti hin fudhattu, yeroo gabaabaa keessatti ilmii barata. Yoo ammoo inni duudaa ka katabaan been, ka kalimaata Arabiffaan been, kitaabni ammallee halqaa ka durii kun ka qadiima kun ibaaraan isaa ni jabaatti, lafziin isaas ni jabaatti. Agartaniitiin ma'aniin isaallee akkuma sanitti agartee jabaata. Kanaafuu xaalimni kun ganna hedduu tura osoo waan kana hin fahamne. Badala sanii agartee namuu gada ra'ayii qaba. Akka yaada kiyyaatti osoo madrasaa kana keessa fagaatee baratee ba'ada sanii agartee osoo jaami'atti hin dabarre. Inni saanawii fixe ama aqalli ishee mutawassixaa yaani haga gola 9 fixee yoo halqaa deeme isaa irra awla harka 100 yeroo gabaabatti halqaa kana xumuratuu danda'a. Tokko kan. Kanaafuu faayidaan as jiru achi hin jiru. Faayidaan achi jirulleen as hin jiru. Ammoo waan ajaa'ibaa nama lamaa walitti qabatitu irra jira. Faayidaa asiillee fudhatee ka asiillee fudhatee ilmiin lamaan wal kaddamte. Bahtiin inni asii barate, fanniin gara karaa kan inni jaami'aa keessa barate ilmii taan kaddamti jechuudha. Ilmii gadi qilinnaan gadi faginnaan ati barattu sana agarteetiin kaddamti jechuudha. Sulleen daruuri. Ilmiin halqaa daruuri. Namni ka ilmii halqaan baratin argitanii ahla ilmii ka agartee ilmii cuf qixxeeffate ta'uu hin danda'u. Madrasaan bahsii fi maalii fi kana isa barsiifti, jaami'aan sadarkaa isaa ol fuutii hin fageessti, garuu akka jenne sanii mana jalqabee ijaaree osoo gubbaan cufin dhiise jechuudha. Kanaafuu halqaa itti dabala. Kanaaf fakkeenyaaf gaafa nu agartee jaami'aa Yamanitti baradhisan ulamaan gariin warri doktoorota. Asiin jaamiyaa barsiisaa halkan dhaqanii halqaa baratan. Halqaa ulamaa agartee gugurdaa irraa maal baratan? Kitaabban irraa baratan. Bar gara bahasiitiif gara dubbii yoo deebite sheekonni sun akka doktoroota kanaa dubbachuu hin dandeettu. Doktora ammaa kan zamana kanaa dhiyeenya kana babbahee miti gartee kun da'iifummaa hedduutu itti jira. Haa taatu agarteetiin deemanii akkasitti kitaabas muddaa agartee jaami'aa qaraasan kana naannoo halqaan jirtutti dhaqanii irraa faayideffachuu qaban. Gartanii ka agartee maaddaa tafsiira barsiisu tafsiira argatee fi fanni lugaatii, fanni fiqii, fanni hadiisaa keessumaayyuu fanniin gariin sheekaan malee itti gahuu hin danda'an. Fanni namni muxaalaan itti gahuu danda'u jira. Fanniin gariin sheekaan malee itti gahu. Namni fanni fiqii fakkeenyaaf ilmi shari'aa yoo barate fanni fiqii yoo hin baratin ilmiin isaa yeroo kam hir'ina guddaa qabdi. Ilmi fiqii kanarraa tadallu'a ta'uu qaba. Fakkeenyaaf ayyi muftiin feete kan inni agartee madhaba tokkorratti tafaqquha ta'uu qaba. Madhaba tokkorratti tafaqquha ta'uu qaba. Fakkeenyaaf madhaba shaafii irratti tafaqquha ta'e madhaba kaawwan hin beeku. Aw madhaba hanafii irratti tafaqquha ta'e madhaba kaawwan beekuu danda'a. Madhaba hanbalii irratti tafaqquha. Almuhim tafaqquhummaan barbaachisa mashaayika irraa ta'anii jilba deebi'anii qara'uun barbaachisa yoo feete jaami'aa fixu. Yoo feete agartee fixuu baadhu kana qara'uun agartee akkaan barbaachisa ilmii keessa fagaatuuf jecha. Ilmii keessa kanaafuu almuhim biyyi keenya lameenuu qabaachuu qabdi. Ilmi yookiin nizaama jaami'aatti dhufe jedhanii halqaa lakkisuun dogoggora guddaa. Nizaama jaami'aa ka biyya hin jirre rabbiin fidee nuu jaare illee asitti dhiifnee halqaa callatti khaasii ta'uun dogoggora. Akka lafoota Arabaa keessatti mashaayikni gariin halqaa barataa jaami'aallee yookaan huduuraan baratan yookaan intisaabaan baratan. Huduura jechuun dhaqanii qaamaan argamanii baratu yookiin garteetiin maal onlaayiniin akkasitti yeroo achirraa illee fudhata maal waan jenne faayidaa as jirtu tagariitu as hin jirre ta as jirtu tagarii ta achi hin jirre. Akkanaan uummanni keenya tokkoffaa waan irra gad dhufan halqaa ilmii kana gatuun barbaachisu. Maal seenaa hedduutu keessa jira. Karaa ammallee warra salafaati. Ilmi akkasii warra salafni wal qaraasaa dhufe jechuudha. Karaan sun gatamuu qabu. Fakkeenyaaf dogoggora biyya keenyatti baay'inaan argame. Halqaa fiqii lakkisuun dogoggora guddaa. Halqaa fiqii lakkisuun dogoggora guddaa. Ulamaan muftiiwwan amma biyya Arabaa isin agartan kan ka Su'uudii haa ta'u, ka Masrii haa ta'u, warra halaqaata fakkeenyaaf warra ulamaa Suudii warra argatanii ahlu fatwaa kan yoo fudhan warra fiqii hanbalii fiqii agartee hanbalii tartiibaan qara'ee geeffate. Baata sanii jaami'aallee itti daratee garteetiin itti dabalatee baata sanii muftii ta'e. Warra bakka biraa yoo fudhan immoo warra jaami'at al-Azhar hin qaru. Kitaabban agartee Shaafi'iyyaa haa ta'u ka Maalikiyyaa haa ta'u tartiibaan qara'anii geeffatanii baata sanii kanas itti dabalatan. Akkanaan darajaa kana dhaqqaban. Laakiin waan hin argamne ka durii irra gad dhufte darbattee kaan fudhadhatte akka namni ka okotaa bada ka gooxaa fuudhatte ka okotaa buufte ka jedhanii san ta'a. Kanaafuu maal dogoggora guddaa fiqii durii biyya keenyatti ulamaan agartee irratti tafaqqu'a ta'e san gatuun hadiisa dhufeanii gatuun maal ilmiin kun wal kaddama. Ilmiin tun ilmiin hadiisaa ilmii fiqii kaddama. Ilmiin agarteetiin fiqii ilmii hadiisaa kaddama. Akkam hadiisaaf quraanni masaadira waan argitanii adillaa agartanii fiqiidhaaf wanniidhaaf irraa fudhatan. Agartee akkas jechuun fakkeenyaaf fiqii keessa mumkin hukmiin gariin maalirraa istinbaata godhame hadiisa da'iifarraa istinbaata godhame kuni achirraa istinbaata godhamuun ilmii fiqii gati jechuu miti. Mas'ala sun mas'alaa mu'ayyanaadha. Mas'alaa mu'ayyanaa masalaan cufte hadiisa da'iifarraa agarteetiin maal inni ijaarame. Mumkin takka yookaan lama yookaan sadii yookaan agartee masaa'il agartee macduuda agarteetiin. Malee kanaafuu kanaaf jecha kana gatuun dogoggora guddaadha jechuudha. Uf duuba nama deebiftee. Kanaafuu nizaama madrasaa jaami'aa dhufe jennee halqaa keenya balleessuun gatuun dogoggora guddaa ta'a jechuudha. Akkuma san fannii kana dhufee fannii kana hin ganna jechuun dogoggora. Fakkeenyaaf ulamaa keenya ka amma ta'aliifni isaanii guddate akka Muhammad Ali Adam Walloo akka Sheekh Muhammad Amin warra ulamaa hedduu kitaaba hedduu ta'aliifaanni hedduu irraa argame. Ulamaa biyya keenyaa irraa isaan tokko. Warra isaan irraa qara'etu jira. Warri isaan irra guguddaa ulamaan akaabirri agartee isaan caalu. Laakiin maqaan isaanii maal hafin taaliifni irraa nafne jechuudha. Taaliifni maal irraa nafne jechuudha. Maaliif agarteetiin ulamaan kun wanni an jedheef akka Muhammad Ali Walloo kun faa warra halqaa akkaan biyya qara'ee, Muhammad Amin akkuma warra halqaa biyyaan akkatti, akka Dr. Abdul warra halqaa akkaan biyya, akka Muhammad Amaan Jaami warra halqaa akkaan biyya qara'ee deemu agartanii. Fakkeenyaaf agartaniitiin Dr. Abdul Shakuurii fi Muhammad Amaan Jaamii yoo fudhanne, warra halqaallee biyyatti illee qara'ee, achitti illee jaami'a nizaamaa kanallee qara'ee fide. Sadarkaan isaanii agartaniitiin ilmii fi wanni keessatti illee guddate. Kanaafuu lameen wal bira qabaatuun, biyyi keenya lamaan kana wal bira qabaatuun fakhriidha. Dhaaduudha. Waan agartanii jabeessanii tiisanii halaqaata kanallee haga qaraa irra nizaama itti godhanii, fakkeenyaaf manniin yani warri barattoota darasaan keessa galu ijaaramee, fulaan bultii isaanii ijaaramee, ganda cufa keessatti jechuun fakkeenyaaf safaraa cufa keessatti ijaaramee fi fulaan bultii ijaaramee fi achitti fakkeenyaaf osoo nyaanni faan agartanii nazzamamee fi achirraa nyaatanii ganda irra deemuu baatanii, akkasitti sheeyni taa'ee karaase nizaama deebisanii kanallee tartiiba deebisanii, halqaan akkasitti tartiibaan deemu. Akka lafa arabaa halqaan ni jira, garuu halqaan jiru agartanii ribaaxa jedhanii waan akkasii ijaaranii, ribaaxa kana keessa bultiilleen asuma, nyaanni illee asumaa kennama, kutuballee asumaa kennaniif. Amma biyya keenya xullaanni hedduun agartanii yerootu itti dheerata, ilmi itti gahuu hin danda'amu. Sababaa maaliif? Tokko bakka tokko gadi hin taa'an. Sheeka kana bira taa'ee osoo hin qixxeeffatin kaanit dabre, sun dogoggore. Yoo sila amma ribaan ni jiraatee sajjalamee seen, fiqiilleen asuma keessa jirti. Sheekh fulaanii, aalim fulaanii ribaaxa kana keessatti, markaza kana keessatti fiqiidha teessifama. Ka hadiisaallee koona ruknii san taa'e, ka onni illee ka agartee lugaallee ruknii san taa'e, nafaqaan isaanii godhamee fi ulamaa kanaaf xullaaba kana nyaanni isaanii asitti godhamee fi biyyi teenya qabeenya qabdi, midhaan qabdi. Midhaan nama osoo kuntaala kuntaala baasee agartee waggaatti hin dhumatu midhaan kun agartee. Xullaabni kun sajjalamanii agartanii wanni kanarra dhaabatanii kitaaba bitadha jedhee, yeroo xaalibni yeroo garii kitaaba irraa bada. Durii gaafa qaraanu kaan kitaaba bitanna jennee, gaafa midhaan gahe midhaan kiraa namaa hojjechuu deema. Kiraa kana keessatti yookaan mallaqi kunuun hin ga'u fa'a, ji'a 3, ji'a 4, ji'a 5 qaraatii irraa banna, ji'a 6 qaraatii irraa banna. Amma ganaa ammallee alif jennee itti deebina. Rakkoon sun maal kana jechuudha. Kanaafuu agartee akka akkas hin taane maktabaan fulaa cufatti, markaza cufatti banamtee, ribaanni kun ijaaramee, kitaaba agartee nizaamaan xaaliba asirraa agartanii itti kennanii, wanni innillee galmaa'ee asitti agartee halqaa isaa barataa, yeroo agartee fudhate san yeroo kaamu ilmii biraa yookiin ta jaami'a yookiin ta madrasaa barataa, akkasiin agarteetiin osoo deemanii adeemsa callaa jijjiiruu qabna, jireenya durii irraa haarawaa jijjiiruu qabna. Yeroo cufa agartanii zamana cufa namni agarteetiin ganda nafaqaa fuudhaa jennee namatti iyyinee jechuurra agarteetiin ou agartaniitiin gandarra agartee yeroo isaa gubee nyaata kadhachuuf deemuurra, diina yoo qabeenya biyya keenyaa kan tanziima itti goonee, ummanni kun agartee markazi ijaaramee, markaza kana keessa fulaan bultii ijaaramee, wanni uffataniif wanni isaan nyaatan godhamee, asuma taa'ee qara'ee, kan yeroo tokko hin gubne, yeroo tokko hin gubne, kitaabaaf jedhee deemee yookiin maaliif jedhee deemee hin gubne agartanii, akkanatti yoo baratee akkasitti akka lafa arabaatti agarteetiin immoo biyyi keenya dandeettii agasii ol qaban jechuu agartanii kanatti deemamee, wanni agartanii haalaalamuu, wanni kan nu jennu jaami'aan banamuun kheyrii guddaa, halqaanni keenya deemuun kheyrii guddaa, nizaama itti goonee waa cufa mabbuuxa dabbannee garteetiin seera deebifnee akkasitti yoo deemnee jijjiirre, zamanaan waliin jijjiirama osoo ilmii darbachuu hin ta'in, osoo tartiiba san darbachuu hin ta'in, akkaataa jireenyaa callaa akka yeroo waliin deemutti jijjiirree akkasitti agartee barumsi kun itti nu deeme guddoo barbaachisaadha. Armarratti egaa warri waan kanarraa itti gaafatamummaa qabu ka ulamaa ka biyya keessaa, ka halaqaata ilmii irra dhaabatuuf hee'aataa fi warri agartaniitiin jam'iyyaataa waan kana agartanii osoo taa'anii mari'atanii, waan kana agartanii irra dhaabatanii marii agartaniitiin warri mashaayikaa ka biyyaa kun walirra fidee akkasiin tartiiba godhanii, halqaa kamuu maraakiza isii itti ijaaranii, ka fulaa bultii qabu, ka fulaa nyaataa qabu, ka fulaa dhugaatii itti godhanii agartaniitiin akkasitti osoo nu godhame guddoo na gammachiisa. Wallaahu aalam, waan agarteen ra'ayii kiyya malee waan wanniiti miti. Salaamu alaikum warahmatullahi. Eeyyee, galatooma sheeka keenya. Kuni dhaamsa guddaa, dhaamsa biyya jijjiiru, rabbi isinirraa haa jaalatu. Sa'aatii kennallee xumuruuf deemna. Ustaaz Ali, amma mee isinuma irratti xumura. Gaafiin hedduu isin gaafadhu osoma jirtu. Isin amma Naayiroobii eega dhuftanii isaan irratti kitaaba hedduu akka qaraatan. 23 jettan si'a. Gaafa Kitaaba hedduu isaan irraa akka qaraatan dubbattanii jirtanii. Dargaggeessi hedduu lafa tana keessa ni jira. Kama akka isin jettan Ameerikaa deemta jedhanii biyyarraa bahe jechuudha. Ka osoo maallee hin fayyadamin, barnoota diinii illee hin fayyadamin, barnoota akkaadaamii illee osoo hin fayyadamin, taa'ee osoma hirema san eegu takki yookiin fuudheetu dalagatee illee horiin argatin waa hedduun yeroo isaa asirratti gubutu jira. Dhuguma isin akka nama biyyaa baatanii asii fayyadamtaniititti mee maal dhaamtan dhaloota ammaas keessa biyya baqaa keessa jiru, ka biyyarraa dhufe, akka keessan ka barnoota akkaadaamii kutaa 12 yuunivarsiitii barate baay'ee aikee jira as keessa jira jechuudha. Namoota akkanaa kanaaf hoo maal dhaamtan meessi? Dhaamsi namni dhaamu waa hedduu jira. San keessa tokkoffaa, namni sagantaa dhabutu, sagantaa waa ittiin baratan itti yaadda'uu dhabuuf sagantaa godhatuu dhabutu waa namarraa balleessa. Sa'aatii ofii qoodaniitiin wayittii hojii hojjetan sa'aatii godhatanii, wayita waa baratan sa'aatii godhatanii, wayita waa barsiisan sa'aatii godhatanii, yeroo godhatee odoo namni yeroo isaatitti ka fayyadamu taate namni waa hin barata. Anama fakkeenya wayittii kitaaba baradhu kana takkaayyuu guyyaa taa'ee baradheen beeku. Guyyaa argitee homa keenyaaf olii gaffiin. Laakiin ganamaaf galgalaa fi ganama subiif galgala waa baranne. Sa'ama kana odoo qajeelaniitiin namni wayita hojii keessaa gad deebi'u sagantaa godhataniitiin odoo waa baratanii namni gizee gabaabdutti waa ittiin gaha. Yeroo ofiitti fayyadamuu, sagantaa qabaatuu, haasaa waqtii ofii hobbaasuu dhabuu, ummata keenya wayittii hedduu, dargaggeessa keenya wayittii an argu waan siyaasaa haasayaa akka waan argitee siyaasaa irratti katabataniitiin siyaasa macallaa tiisi jedhanii wayittii cufa malaayanii siyaasatti waqtii hobbaafatan. Homa argan argitanii ebalu akkasiin bu'ee, ebalu akkasiin ga'ee, ebalu akkas ta'ee, ebalu akkas ta'e. Ebalu akkas ta'ee, nu akkam ta'u jirra ofiin jedhee namni sila waan ofii baratuu qabaa. Anoo akkamiin jira, an akkamiin jijjiiramu malee, ebalu akkas ta'e, anoo akkam ta'a, yoo hadha akkana ta'ee jedhe boru akkamiin rabbiin wal gaha, an boru argitee jireenya kiyya kama akkamiin jijjiireetiin egerii ummanni waan irraa barateetiin ummata maal dabarsaa, ijoolleen tiyya maal irraa baratti, lafaa dhufaa lafa argitee nurra laallataa jiru maal nurraa barataa, laallee waqtii keenya silaa odoo argitee barnaamija godhannee, yeroo godhannee, yerootti fayyadamne waan marattuu namni hin dhaqqabaa. Yeroo teenna akka arginetti akka nobbaafne, bakka arginetti akka nobbaafne, wayitti cufaa argitanii waa irratti fixatuu qabna. Xumura irratti waan ani isiniin jedhu, obboleeyyan, namni cufte argitanii rabbiin ganaa isa gaafata. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد jedha rabbiin illee quraanaan. Kanaaf obboleeyyan, maleeyka rabbiitu nurra taa'a. Wayittii teenna malaayaanitti, wayittii teenna argitanii waan faayidaa duniyaaf aakiraa namaan qabnetti yeroo keenya dabarsuun bareedaa miti. Amma waan kitaaba wayii xiqqoo teenneetiin nama qaraasifne yookaan sheekarraa nu qaraanee jennu namni nama biran taa'u. Salaatee kaanaan namni hin fiiga. Yoo achi gabba illee aluma kana taa'a. Bakkuma argitetti, bakkuma oduma inni achi jiru nu kitaaba agasii biratti asi qaraan. Achiin gar illee deemne, hojiillee hojjetee bakka inni ga'ullee argine, sa'atii akkuma arganiin bakkee arganii fixutuyyuu nu balleessu jira. Yeroo teennattaa fayyadamnu, yeroo rabbiin irraa nu gaafata, sa'atii rabbiin irraa nu gaafata, akkuma rabbiin quraanaan itti kakateetiin hin jedhe, yeroo teennatti haa fayyadamnu. Gizee gabaabdutti namni wayii gahuu danda'a. Yeroo teennaa rabbiin irraa nu gaafata, diidatti akkam balleessine isin jechuu fedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee, hedduu galatooma. Hordoftoota Oroo 360, guyyaa har'aa akkuma dura isinii dubbanne obboleeyyan sadii namoota sheekaa qabadhee wanni isinii dhiyaadheef akka waa irraa barattanii, akkasuma warri ammaan tana ilmaan qabdanillee fakkeenya akka isinii ta'anii san dhaamsa biyya teenya fayyadu hedduu kan nu dhaamantu jira. Ka dhuunfatti nu fayyadu ka hedduu nu dhaamantu jira. Irraa barannee akka itti fayyadamnuu fi haga sagantaa biraatiin walitti deebinutti kanumaan sagantaa keenya goolabna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.